Ustaz Bayyanaan amantaa jijjiira jedhee fuula feesbuukii irratti ari'aa jira jechuudha. Oduutu maliqee nu gahe. Oduun amma nu gahe immoo Ustaz Bayyanaan uummanni nama raachii maraadhee jedhee amantaa jijjiirradhee jedhee fuula feesbuuka isaa irratti maxxansee jira. Asni jedha uummata maaloo ustaazaa kanarraa gadi bu'aa maaloo maraatee dhugaa rabbii ani lubbuu isaa sodaachaa jira bara. Ani lubbuma isaa affis sodaachaa jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaa ragooti. Nageenya koo bakka jirtetti niifaa qaqqabu jecha egaa warroonni immoo chaanaa rakee afaaraa taatan sabskraabii sheerii laayikii gochuun nu jabeessaay warri jajjabeessaa hartan immoo iddoo galatoomaa ulfaadhaay maal fiddee dhufte jechuun keessan akkuma saniin jedhe kaa Ustaas Bayyanaa maalii ta'e jechuun keessan hin oolu namoonni agartan namoonni agarre immoo fuula feesbuukaa irratti Ustaas Bayyanaan amantaa koo jijjiira jedhee raawwatee poostii gochaa jira jechuudha. Poostii laa sekendiidhaan daqiiqaadhaan maashaallah sekendii baaf daqiiqa sa'aatii miti daqiiqaaf sekendiidhaan godhaa jira jechuudha. Sa'aatillee nu eeggachaa jiru jechuudha. Suuta jechaa ni jirra. Iyyannoo sasumaan galfanaa poostii koomentii barreessuun dadhabnee jirra. Suuta nu haa godhu ustaazan jechuudha. Innaa ustaazaa kana dhugaa dubbachuudhaa fi ustaazaa maraachitanii jirtan uummata irraa gadi bu'a. Maaloo uummata kana irraa gadi bu'a. Uummata irraa gadi bu'a maraachitanii namticha kana lubbuu isaatiif sodaachaa jira. Waan biraatiif miti lubbuu isaatiif sodaadha. Amantaa inni akka fedhetti jijjiiruu haa deebsulleedha. Inni amantaa jijjiiruu osoo hin taane aarii akkasii godhaa jira. Jijjiirtu sobboleessu welkaamsi jennee irratti simannaa kootu si gorfanna si deeffannaa nuti jechuudha yoo dhuftellee rakkoon hin jiru. Annaa miidiyaa irratti si hin baasnu si gorfanna keessumaa si gorfanne si deeffanne akkasitti si deebisna yoo dhuftes welkaamsi jenna. Inni maal dhufee miti inni uummatatu aarse jechuudha. Kanaaf uummanni maraachetii amma amantaa jirradha jedhee jira jechuudha. Inni biraa immoo dhugaa dubbachuudhaa fi ustaazan kun jechuudha ani waan biraatii miti kana sodaachaa jiru lubbuu isaatiif sodaachaa lubbuu akka uummanni illee ta'u uummannis akka waan ani maal uummata maal taatan akkamitti jabaa ofii abbaatu jabeeffataa jedha Oromoon akkamitti jabeeffachuu dadhabdan keessattuu ijoolleen warri musliimaa jabeeffachuu qabdan maaliif ustaaza jechuun nama kabajaa qabu akka amantaa keenyatti nama barsiisaa jechuun nama kabajaa qabu kabajaa hedduu guddaa qabnaaf jechuudha. Garuu isin maaliidhaaf akka xarrabsitu nama waan rabbi beeku waan ta'eef isa silaa kabajuu qabdan akka qabatti jechuudha. Maaliif kabajaa isa barbaachisa boo wallaalillee wallaalaa fi abbaatu keessan gorfata laayivii irratti osoo hin taane keessaniin wanta jedhamu jedhamee namoonni gurguddaan warroon akkas jiran walitti ga'anii ustaaza kana jabeessuudha malee gorsuudha malee akka hundumtuu harkatti cabacabu laayivii irraa koomentiidhaan waan adda addaa jedhan ani waan biraa mati beesin amantaa jettani amantaan kan jijjiira dhiisee dhimma isaati inni kan amantaati miti hal lubbuu isaafa sodaachaa jira jechuudha. Lubbuu isaati maaliif amantaa yoo fedhe waan fedhetti jijjiirrachuu mirga qaba waan ta'eef ilma namaa bakka ofii barbaadetti amanuu mirga qaba jechuudha. Innaa kanaafi wanta isaa sodaadhani lubbuudha jechuudha. Kanaafi warroonni irratti duultanii akkasuma immoo gargaara keessan gargaarati ustaazaa kana jajjabeessuu qabdanii jechuun bakka akka lubbuu isaa hin baasne walumaa galatti lubbuu isaati kan barbaachisu lubbuu isaa kan baasne jechuudha. Kan akkana godhaa jiru uummata keenya fi micayyoo tana jechuudha. Micayyootti gurcuu dhugaa rabbi micayyoo gurcuu asanii achi sagadhee jechuun danda'ama. Kan ija fuune bakka ija fuutu abadan ija fuutu. Noormaaliidha jetti barre siriin qaanuftu noormaaliidha marre siriin gachuu kan abbaa kiyya manaatii fi kiyya siriin gachuu. Gaagan galattu ishiin dhugaa rabbii jechuudha. Isheedha kan tokkoffaa isheedha lammaffaa uummatatu maraachaa jira jechuudha. Ustaazaa kana maal ta'a yoo irraa buutan bakka gaheekaa waan ustaazaa dhiisati irraa bu'aa bakka ajandaa isaanii dhiisati irraa bu'aati ajandaa biraa uummadhaa maal uummata kana maal uummata horii dhugaa rabbii hoolota uummata horii fi hoolota rabbii Oromoon keenya kun uummata hoolee fi horii waanuma qabeessa irraa bu'u hin jiru keessattuu immoo ustaazaa kana akkanumatti qaban waan isa qabaniif hin beeku. Innis waan tolu hojjetu innis waan tolu barreessu yoo Facebook irratti maxxansu karaan jannataa boodiyeetii jedha achi ka'u boodiyeetii jedhee bu'a dhugaa uummanni si rakkate gisee tokko jechuudha ta'ullee bakka dhiisanii keessan gorshuudha kaa malee irratti duulumate jechuudha maaliif lubbuma isaa kanaaf irratti duulanaa isiniin jedha amma immoo boodii ajaa'ibuma arginaa bara miidiyaa gara gubbaatti jechuudha.
yoo namni tokko gaafa bakka amantaa tokko keessatti aarellee amantaa jijjiirradha maal amantaa san beekte jijjiirratta moo sila akkanumatti jijjiirta amantaan salbaajii miti amantaa jijjiiruun salbaajii miti jechuudha amantaa namni nama beekutu yookiin immoo beektee dhaqxa malee salbaajii har'aaf kolma jedhanii jijjiirratanii miti jechuudha akkuma salbaajiitti ilaaltan amantaa jechuun immoo lubbuudha waan ta'eef lubbuutti ofiitiin taphatinaa isin jedha warri amantaa akka salbaajiitti qaqayyartan kana jechuudha akka waan taphaa fakkeessitanii jechuudha fakkaattota warri akkana kunii fakkaattota warri amantaa akka kennu salbaajii minni achi gora as gora achi gora as gora kaan fakkaata san fakkaata maali tokkoon qaqqabattee jechuun waaqayyo kee kadhachuu rabbii kee kadhachuu bakka kanaan boodatti kana fakkaachuu maaltu sin argee dhugaa rabbii jechuudha yoo namaanis sollalte yoo irsaanis sollalte yoo niitiin sollole amantaan jijjiirradhu kolkollee mucaasaan tuuf naataa kolkollu marab inna maal sin jechuu baraade siitani namtichi sina aaretti akkas godha malee waan biraa miti kanaaf immoo lubbuu isaatiif irraa gadi bu'a ustaaza maraachite micayyoon ishii haa maraachuu bakka isaa ishii haa maraattu booniyee jedhan ishii haa bukassu saafeltitti odoo dhirsa qabdu dhirsa biraa diqullaa agarsiiftee noormaalidha jetti bara shamtetti sheekroobeetu sii ta'a sira sheekroobee bara sheekroobee bichaadhaan naa ta'e sheekroobee naa ta'ee jira dhugaas ni jira sheekroobee naa ta'e sanuu hin jajjaa jedhaa bara dhuguma bara sanuu hin jajja qaamsirii jedha mataattas baadha jedhe yooma gaafa booniyee na bira geeche mataattin baadha jedhe ustaazan kun jechuudha ewadee ustaazaa kana dhugaa rabbi isa jaalata akkana godhaa bara namni nagarree malee ustaazan kun jaalateeti malee jibbeeti miti jechuudha jaalatee jaalata akkas godha akkasuma immoo uummata keellee xiiqii galee uummata keessatti jechuudha mataa irratti baadhete kashaa irratti baadhete nan qabaasa jedhe gaafa namaruma godhan jiran booniyee kana jirra akka ta'e innis sila akka waan shamarran ardii Afrikaa irra jirre akkasuma immoo arduma hunduu irra hin jirre addunyaa irra hin jirreetti himaa jira booniyee tana jechuudha ishee haa bukusu intalattii tana rabbi qurcuun tun isheetu ustaazaa maraachaa jira anam micayyoo tana an bultiilleen taatuuf maal jetteedha bultiilleen taatuuf ganaa maraachiti malee hin maraachiti yookiin lubbuun ustaazaa kanaa dhabsiisti kana osoo isaatiin irraa gorsiisanii ijoollee biraatti soqaliitti fuudhanii namticha kana akka miidiyaa irraa lagabbi jedhuun illee isheen dura baratte waan ta'eef isheenas gara deematte adeemattu shafaafitti isheen qullaa agarsiisaa ifoolii formaasii bitatte siibititti beenne godhiyaa qorocitti qurceedha isheen argaa ishiidhaa ustaazaa maraachite